Wanni soomana balleessu waa 9 jedhaniin qacelloon lakkaawi. Lakkaawis qabadhus duuba. Tokkoffaa fi lammaffaan nyaata fi dhugaatiidha beekaadhaan. Beekanii tana naa jabeessi duuba. Nyaata fi dhugaatiidha beekaadhaan beekaadhaa jechuudha. Sadaffaan haqqisuu yoo'aa'uu uf qooqqifachiisuu beekaadhaan beekan uf haqqisiisuu. Akkanumaa mi looga kana numa jiraa mi haqqisiisuu. Irra jechuun kun irra deddeebi'uutti hin bareedu. Hiikkan isaa ifumaa mi nama hunda biratti beekan uf haqqisiisuu jechuudha. Tattaaffii godhee abbaan uf haqqisiisuu. Yoommoo haqqisaan isa injifate sababaa dhukkubaatiif sababaa waan adda addaatiif isa injifatee haqqe sun sun keessa hin jiru san soomanni isaan tuqamu duuba. Ka beekan ufii uf haqqisiise meeqa? Sadii. Afraffaan al-istimnaa'u xiqqoo ni ulfaatallee ammoo inna Allaha laa yastahyii min al-haqqi jedhan hayni sodallee hin qabu. Bishaan dhalcha dhiiraa yoo'u ka dubartii tattaaffii ufiitiin abbaan bishaan ufirraa baasuu jechuudha. Bishaan beekaadhaan bishaan dhiiras ta'ee dubartiis ta'ee bishaan dhalchaa ka Rabbiin nama keessatti uume san ka silaa jaarsaa jaartiin hoggaa waliin dhufan haajaa bayan san ati immoo harka keetiin fi waan adda addaatiin tattaaffii gootee bishaan san firraa baasuu jechuudha. Soomana balleessa. Gaariidha laali namni amma gariin soomanuma kana keessa Rabbi namatti hin fedhini hin dhabamu beek hin dhabamu gulufaan fardaa gola golaa baya beeka godha jechuudhaami wallaalan afraffaan al istimnaa'u janiin ta waa hundarra ajaa'ibaa immoo ta namnilleen itti hin dammayne shanaffaan al azmu ala al fixri nin fura jettee jala sararuudha. Nin fura soomana jettee ufitti himnaan soomanni kute. Tun immoo dubbii miliqaati. Dhugumatti waan ulfaattulleedha. Namnillee waa akkanallee egaa murtii akkanarrallee waan gahu soomana kana nin fura jettee murannaan niyyaa diigde jechuudha. Kanuma okkolaami niyyaa duraan nin soomana jennee niyyanne isaan nin furaa muratte deebitee niyyaan sun diigamte soomanni kuteera. Hedduu ulfaattu dhokattulleedha. Jahaffaan Al-jimaa'u amdan, beekkaadhaan warra fitti ida'amuudha. Guyyaa Ramadaanaa adda eeguun gaariidha. Guyyaa Ramadaanaa halkaniimi guyyaa Ramadaanaa. Torbaffaa fi saddeettaffaan maal lakkaawaa jirra? Waan soomana cabsu. Torbaffaa fi saddeettaffaan dubartii xaharaa dhabuudha. Sunnaan baatii sun itti dhufuudha. Yowaa dawuudha. Lachuu adda adda lakkaawama. Dubartiin takka deenyaan soomanni cabe. Amma har'a amma zuhruma asruma kana yoo deesse Rabbi nagaan haa hiiku. Cufa nama dawuu deemu Rabbi nagaan haa hiiku. Rabbi rakkisin du. Amma zuhrii kana asrii kana irraa gobaanu kana dubartiin takka yoo deesse soomanni sii har'a amma harkaa qabdu kun kute jechuudha. Hadabre immoo kama guyyaa har'aa kanaati beeku soomanni irraa haasa'u jiru. Guyyaa har'aa kana. Meeqa? Torbaffaa fi saddeettaffaadha. Torbaffaan aharaa baatitti dubartiin dhabdu sani baatirraa ka dubartiin dhudhufu. Saddeettaffaan dubartiin takka dahuudha. Saylaffaan Rabbi namatti hin fedhini amantii Islaamaa keessaa bahuudha duuba. Nam tokko ka'ee amma murtaddii yoo ta'e soomanni isaa cabeera. Rabbi namatti hin fedhin. Diinirraa Rabbi waan diinirraa nama baasu Rabbi namarraa haa qabu.